Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee akkami nagaa fayyaadha hordoftoota kiyya qaalii fi gaggaariiwwan kan dhiyeenya irra jirtan kan fageenya jirtan hundinuu nagaa qabdanii fayyaadha. Ani afarsaan nagaan isinii qaba. Inshaallah du'aayin na bira dhaabbadha obboleettii barbaadee dhabeen jira. Abdiis kun hojii biraa eegalee karaa biraa jira irraas kaniin wal qunnamuu hin dandeenye kunoo intalaa wajjin balloo qabanii akka malee godhaa jiranii. Kunoo viidiyoon amma naa dhufte waliin dhageeffanna. Dhaltu kan nuti nami? Kitaaba ishee dhalaa bara dhalaa siif binneeti. Siin baramoo. Dhalaa siif binneeti agartee mana si qabdu siif binnee godhu. Intaa dura dura waan biraa fi dhalaa bakka dura deemta. Egaa mee amma kam ta'uu fedhi amma kam ta'uu fedhi amma kana. Dhaltu taanaas. Iyo. Haa dhaltu. Amma kam ta'uu fedhi fedhi. Kan dhabdi. Tiba dhala kushira dhala maali kana gaba. Waktu yang mana video? Gula ni semua. Dhala mi dhala. Dhala dah. Dhala dah. Eh dhala apa? Dhala shonja kan gaba tuhan kan tumat. Memang kan amman tak terus saja. Halo. Matu mate. Bakinya kok. Dhaltu. Maal godhu jiru? Wallahi wanni gochu silaaraa jira maal isa kana filaa. Poostaa kana gara isaa baqaysee sila wallahi. Yaa abdi na alanii sirratti haa jiraatu. 77 sirratti haa jiraatu. Dhabama dhabama rabbi si haa godhu hin jiru. Akkana godhu jirtaa miti rabbi jazaa rabbi si haa kafalu yaa yaa abdi gaddaaf. Maalumaan siin jaame akkam jeetumaan si arrabsame. Poostaa tullee jira. Maal billeessi nagaan ciisu jira. Nagaan ciisu jira. Aywa. Haboo waan amma dura godhe koo qabdaati yaa. Ta dur dhiisi kaa khalaas inni nuun hojjes baay'ee ciisu jira mee ta bira dhiisi. Uff wayi shabaka. Shabaka illee suma bee yaa miiqanya haasitti cigu dura. Wayi hafarsaa wayi. Anumaaf irraa nyaadhame wayi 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 hafarsaa wayi hafarsaa ah. Yaa abdi kana na gooteeti. Kaa amma haa ciisu inni. Taatu ati keessaa bari. Wanni amma dura godhe silaa amma sitti hime. Ati ootii gosti fannu jechaa jiru waan dura godhe. Ta dur dhiisi waan qote rabbi nutti hin deebisini taaftee Oo shabakaa kanas. Abdiin kunoo intala shayxaana sanii wajjin inni shayxaana wal harkatanii gurbaa namaatti dhaqanii miidhu jiran akka malee kunoo qabanii haqan qaalanii kana dawaatti naqu jiran cafaqanii jilbaan gubbaa dhaabbatee takkaa dubbii akkanaa an agarre addunyaa irratti waan akkana. Garuu ilmi namaa hanganuma wal amana irbuun baananoo tanuma. Laafatee jira bar lamuu laafataa khalaas jasbaa'ee bar kute kuni. Amma dura beekaatii isa kana waa'ee jedha ijoollee tanaaf hin dhabee ijoollee tanaaf hin dhabee. Ay ammallee ijoollummaa dhabe khalaas anuma jechanii Way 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 way. Hayyee tolee gaariidha. Waan bareeddu dalagu jirta. Siin qunnamaa siin qunnama inshaallah rabbii wal afaan nu fida. Baddee jirta silaa wayi. An amma balloo balloo bakka inni jiru barbaadee itti dhayinaanu isinis isinii dhumatte gaafa balloodhaan wal qunnamne inshaallah rabbiin siirii tanaas ittiin qeebalu du'aayiidhaan itti godha. Ati magaaluma tana keessaahuu matuma galee nu dhabamsiisu deemtaa jechuu abdi. Siin baana abdi kaniin an baanu si. Ni dhageessa gurraanis ni agartaas hojii teeta duraanitis ni beeyta mataan hawwistee jirta. Wahuma kanaan godhaa akka kanaan tahaa jara kanaan barbaadamu. Siin firraa eegaa walumaanuu walii wallaaleetiin jira. Jazbaa maa ta'u. Aywa. Akkasii. Aywa. Yaani maatum jechuu kiyya haa bar dilii dhageetii mana gamasarraa dhufee. Wanni ni jafa gaibsa. Ta duratti rogguu isaa itti billee Na billee jechuudha. Dhiisi dhiisi. Rabbuma jecha irra dabre khalaas ka duraanii. Gizee bam akkas. Aboo silaa akka mala. Neetwoorkiileen akkuma isaaniitti wajjin nu jira. Anarraan tana hedduu takka mataan kunis na dhukkubu jira. Waaniin godhus taniin dhiisisu walii wallaaleetiin jira hordoftoota kiyya. Amma abdiin barbaadamu ummata hidhamee hidhaa waliin bade saniin barbaadamu. Maammee inni joosanii aniin barbaadamu. Mojoollee inni gartee afidduu jee maallaqa itti narraa guuree gartee mindaan baasaaf jee itti maallaqa guyyarraa doolaara kuma guyyarraa doolaara kuma narraa fuudhu saniin barbaadamu. Karamiin deemame malaan na dhibee bar. Anaa kophaatti jirumma kaanis ciqabee kaanis ciqabee adda adda nu baasanii mata galee an kophaatti jina hafee jechuun duraan isaan dusgadhee isaa wajjin deemu jira. Inni sallaanuu waan kana hundaa walitti qindeessee jara kana kana godhu jirus isa. Mee akkamiin ta'a hordoftoota kiyya mala naa dhawame malaan na dhibee barra mee haramiin deema. Dubbii ajaa'ibaa qabee harkaan qaba. Namu afaan beektan amantii beektanii du'aa naa godha. Harumaan irra itti deemu walii wallaalee abdiin qabamoo jara saniin barbaadamoo balloo isaan miidhuu jiran kanaan dhaqqabamoo na harkaa gan naqamte takkanaati hundaafuu du'aa'ii teessaniin eeggadha. Walleenuu anis wanni mataan harkubuu jiruuf gartee waan inni gartee erbuu teenya jeenatti as baase santuutu achi keessatti siirii dalagee isin dhugumaan waan erbuuti waan waadaati anis niin beeka. Achi keessatti yoo waa godhee jiraate garuu addaan banee ilaalle firraa'e xiqqisho sanii shakkii qaba. Mataan kun akkana qawu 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 na ja'a. Bakkaan itti deemuu fi bakkaan irraa deemuu fi waan hin godhuu deemus hin beeku jaan jeetiin jira. Harkanii guyyaa walitti ciisu jira jechuu fedheeti. Akkaan itti keessa jiru silaa hubattanii awwaar harraan tana ol ka'ee kanatti fuula viidiyoo dura taa'ee haasa'u kanaa miti jechuudha. Isinuu na wajjin dhamoo jirtan jazaa rabbi isin haa kafalu. Mee isinis viidiyoo tana sheer sheer godhaa bakka isaan jiran jara san gartee namni beeku tarii yoo jiraatan taate nama hunda biraan gahaadhaati. Laayikii sabskiraayib godhaa nama hundaan dhaqqaba akka gartee lubbuun namaan galaafatamne daddafnee akka gartee lubbuu isaan hundaa dhaqqabannu jechuu fedheeti. Hatta kopheen xiyyaan dorgomti waan biraa deemu. Si dhufe sun. Aywa naarraa dhufee rakkate. Ini hawa kamu ni dhugaa nama dhugaa. Armaan. Sammuu guuramu jira beektaa? Hiikaan kee agartee dura aladdaara gartee koo wajjin harreetti siyyisuun seetan kee. Santus Ana kuma Awurooppaa dhaqee jirta beektaa? Xayyaara si binne bakka sana. Namni 15 mokkana seentee jira. Isa nama dhala moo dhiira namni hedduu kan taa'u. Kummo kana uuma si dakhala qabatu waa'ee sira kana waraana kiyya waan dakhala qabu waraana kiyya. Jila kana maal dha? Jila kana maal? Suma tun waan gartee sira keetii miti. Akkasii hordoftoota kiyya kunoo abdii fi caaltuun walii galanii balloo summiitti naqanii summii obaasanii if wallaalchisanii isin dhala moo dhiira jechaa ni jira. Dubbiin dubbii ajaa'ibaa taatee jirti. Takkaa dubbii kanaan agarra. Ani har'aan tana neetwoorkiin naa dalaguu didee akka malee na godhu jira. Viidiyoo guutuu isiniif waraabee isiniif dhiyeessuu hin dandeenye. Kanaafuu hanqumaan gartee waraabee isin ergu kana sheer godhaa nama hunda biraan ga'a inshaa Allah rabbi na haa gargaaru. Way bada ana way bada ana ta abdiin na godhu jirtu na waan ta'a miti. Yaa abdi taati na goote taati na goote ta'u gaalun goone. Girgiraarra haysee jechuudha. Fuutee mataa Girgiraa mataa rabbi isin haa kaa'u yaa abdi. Intala falfaltu akka ta'e tan harkattee miti ati. Tanamaa wajjin akka garte na godhe ati. Mataa na nyaadhu. Way bada anaati. Kana ittiin qabdee walitti qabadhu. Tun tana jechuudha. Ayaa shabakaatis. Ammoo asiira kana ammoo inni dhufee asiin na Aywa anas aywa. Har'aasi godhe waan ta'eef amma kana ta'e inni Ayaa shabaka. Yaa rabbi si haa gargaaru. Qilee seentee jirta qilee seentee jirta rabbi si haa gargaaru yaa bal'oo. Jee gartee korma gartee haraashii tumamteetti. Las jee gartee inni olii gartee ijaan gartee si malee gartee nama gartee moggaa deemuu hin garreetti. Kan amma haqalee ta'an jechuudha. Gartami? Aywa. Bishaan sanis akkuma isin jette. Jaartiidha kun murtaltee caaltu baanu kun jaartiidha la. Aywa. Akkasi malee laallee jechuun jira. Siirii hojiitti godhan. Hin irraanfatin. Waan dagatte waan dagatte asi biraan jira. Telefoonaa miti jedhi. Qalbii kana jedhee naanu tortaaqaanis seenaa addi. Aywa. Fedhi jumbaadhaan si gabbu'a. Si biraan jira ayyuu si biraan jira jechuudha. Ani wanni inni gartee dhalatee jechuudha. Nama akka isaa kan gartee addunyaa irraa jechuudha kana guddaa jedha. Amma nama dhaga'uusa maal haasa'u? Dhiisi dhiisi bara. Maal Dhiisi. Amma haa goonu, amma haa goonu. Jireenya magaalaa keessa taa'u jira. Magaalaa keessa kan yaa'u jira. Amma haa goonu. Deemu jirta taa'u jiru. Amma haa goonu. Keeduma tanaa dhabeeti. Ishoo kana kana dhabti goona. Wayni daddarbaate. Ayyaa Rabbi. Abdii bira dhufnaan bar. Xayyaarri nu waan tajaajila. Qabe kana. Maal godha maal? Qabe mataa mataa qabte. Qabe mataa. Tata lafa kaayi. Lafa kaayi tana guduunfadhu. Guduunfadhu. Guduunfadha shitana. Guduunfadhu. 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 Balloo balloo. Warri magaalaa kana keessa hedduu deemu jira. Dhiisa qaama. Huccuu kaasii binnu huccuu huccuu bitatta. Huccuu bitattus. Huccuu akka dhufte. Huccuu bitattus. Magaalaa binne bal xayyaaraa binne bal. Sanii bara sanii. Dubaay faayyattaar. Ana Dubaay jirta bar. Sanii bara sanii. Si gajjee. Afaan baradhu. Humna qaqqaalalla. Qaqqaalanii kanatti itti naqu jiran. Iyya salaam. Oo jarri numa jara. Abdi kun abdi kun fi duran dubbisaa wal abdi kun Kan abdii. abdi kun haala Dabaradhu amma. amma dabaradhu amma dabaradhu gata amma dhuma waan qabdu kana booda wuli laashtee jira geessa kana booda wuli laashtee jira jechuudha mee takka mee suuraa asirratti hojjetaa inni balisa addunyaa kana Sin barsiisa kaasuure? erga barbaada badhu Sin kaasu suuraa wajjin akkamatti? haaree jira barsiisa waldaa Haatanii bare. suuraa hojii haaree jira suuraan isaa bareeduudha amma sana booda waan inni akka jettu Garaan na dadhabeen nagayaa'u. Hangummaan isin garsiisa kun gartee shirgootanii nama hedduu biraan dhageessanii gartee miti akka wanti kun itti hin fufne akka bal'oonis booda bal'oodhaas fuudhanii dhabamsiisuudhaa deemanii namni lafarraa argame aniif sodaadheetiin jira mataa kiyyaaf sodaadheetiin jira bakkaan itti tolus hin qabu inshaallah rabbiin naa sattaru du'aa naa godha abdiin nu herregatee jira karaa nu buufatee jira fitinaa akka inni ammaan tana deemuu ni tana takkaan agarree